Dhageettami? Baadiyyaan deemtu? Hin deemu. Deemuun barbaaddu? Baadiyyaa maa waan jedhamte maqaa isii duratti hin deemu. Waan baadiyyaa jedhamte hin deemu. Natti naasa'in kanarra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube, akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? Ani nagaan qaba. Egaa isinirraa bannee jirra. Har'ii guyyaa shanaffaadha moo ja'affaa keenya erga isinirraa banneeti jechuudha. I think baay'een namaa akka nu yaaddan nu barreessaa turtan minaamin quba qabdu, warri beeytan wal beeyna jechuudha. Maaliif baddanii, maaltu ta'ee, maaliif nurraa baddan kan nuun jettan baay'een keessan hin jirtu. Tokko tokko immoo hin dhabamu. Calaa achuma rabbi isin haa balleessu kan nuun jechaa turtanis hin dhabamtan jechuudha. Hundumaafuu warra calaa jedheefis warra nu yaadaa tureefis deebinee jira jechuudha. Deebinee dhufnee jirra. Viidiyoowwan nuti kana dura hojjechaa turre tariitii namoonni isin gaddisiisan, nutti gadditan, isin nuffisiisee, isin dadhabsiisee, isumaa'uu ilaaluun xinnoo isinitti cimte danda'a dhufneerra ammas. Kanaaf hanga jireenyi jirutti viidiyoon numa jira jechuudha. Hanga Wabiin addunyaa kanarra jirutti numa jiraata viidiyoon jechuudha. Yuutuubii hojjechuu yoomiyyuu hin dhiisu, hin hojjedha jechuudha. Kanaafi namni waan arge waan jiruuf xinnoo koomentii irratti maal maal waan ta'e ta'eetu jira. Kanaafi isin nu daawwachuun dhiisinaa isiniin jenna. Egaatii maaliif deebitanii, maaliin deebitanii nuun jechuu dandeessu. Najuu wajjin xinnoo xinnoo isii walitti bubbuunee turre gidduu dabre keessa viidiyoo isiit irratti argitanii jirtan jedheetiin yaada. Xiqqoo waan ta'e wayiitu naaf hin ta'ini, viidiyoo takkaan immoo namoonni nu nuffitan baay'een keessan jirtan jechuudha. Ahaa, edaa Najuu miti siitu rakkoo qaba, amma argine, bakka dubbiidhaa amma argine jettanii dibliqliqliqliq mucaa duraan jaallattan san baastaniituma akkami namni hancufatu fukkisachuu ofirraa na tuftan jechuudha. Akkuma nama uffata haara bitatee uffata mooftuu achi ofirraa baasee darbatutti achi ofirraa baastanii na darbitanii. Haa ta'u, feel argee yaallu tasamtoonyaal waggaa kana hunda jaalalaan wajjin jiraanne gaafa isin nagantan salphamatti jechuudha. Viidiyoo matakittiin gaafa isin nagattanii baddanii በጣም ተሰምቶኛል። ይሁን ይሁን በሚለው እናልፈዋለን ማለት ነው። ባይሆን ጥሩ ነበር ግን haa ta'u eega gootanii erga jettanii haa ta'u. Namoonni na gorsitanis baay'een jirtu, akkanan ta'ini, gaafa alaa galtuu isiin jaalala sirraa feeti, akkasii jaalalaan si eedee, akkasii qophooftee si eedee ምናምን የሆነ yeroo tokko tokko akkam gaafa alatti aartee dhuftu mana gaafa seentu yaa'u jiraa mire የሆነ ka dandeessuudhaan jennaan dhiirsi galeeniiti dhaaniinis mammaaksa dura Oromoon mammaakee jechuudha. Isa sanaaf otoo hin taane jiraami alaa aaree dhufe baay'ee jechuudha። Somebody ነው በቃ ልክ እኔ በር ላይ ስደርስ ምናምን ደውሎብኝ የማይሆን ነገር ብሎኝ ነው ያበሳጨኝና ፍቅሪin waan tokko balleessaan qabdu guyyaa san jechuudha. Oma badiin qabdu, badiin kiyyuma. Kanaafi otoo na gorsuu qabdanii namoonni immoo ulee fudhattanii itti yaatan baay'een keessan jirtu. Otoo na bira jiraattanii እኔ እንጃ አናቴን የምትሉኝ ሁላ ነው የመሰለኝ koomentiin isin naa barreessaa turtanii. Dullaa hattuu caala ulee hattuu, uleen hattuu haga nama dhoftu hin beeytu jechuudha. Tasi yoo si dhufee bakka cufee lafa si kaa'uu danda'a jechuudha. Na koomentiin namoota baay'ee waan akkas akkasiisaniif keessaa qabdi, hanga san ulfaatti jechuu barbaadeen. Maaliif dhuftee naan jechuu dandeessan har'a. Egaa Najuun gadi baatee jirti. Waan ta'e hojjechaa jirti. Barumsa eegaluu isii isinitti himee jira. Ishees designer, yeroo muraasa booda design barachaa jirti. Waan gaariidha kan isiin hojjechaa jirtu. Amma harmee ziyaarraa jedheen, ummaatiyya bira deemnaa, baadiyyaadhaa jedheen. Bakka uummata kanaas waan baadiyyaa keessa jiru isaan daawwachiisna. Baadiyyaadha ina viidiyoo teenna baadiyyaa turreetti baay'ee gammadaa turtanii, hedduu takka nu ilaalaa turtanii, viidiyoon teenna vaariyaaliinis baay'eenis viidiyoo baadiyyaatti hojjenne tan ilaalamte jechuudha. Kanaaf nullee hin bohaarra, hawaasa kanas hin bohaarsina, waliin deemnaa yaada jedhu kaaseefi jechuudha. Isiin immoo otoo du'ee morma kiyyarra na dhaabadhu naan jechaa turte, hin deemu, hin barbaadu, garas hin deemu naan jechaa turte. Ani immoo waan isin jettan kana dhageenyaa, mee isaan maal nuun jedhanii waan jedhu kanarratti waa tokko tokko isii magaggaafadhaa, deebii isii walumaan ilaalla. Guyyaa muraasaan deemuudhaaf murteesseen jira. Ummaattis bilbileen jira. Hin dhufna, si ziyaarra jedheeniin jira. Isiin immoo deebii fokkattuu naa deebisaa turte qashtiini waan jettu, maybe namni bulee yaada jijjiirataa mire, bultee yaada jijjiirachuu dandeessi. Erga waan kana itti kaasuu eegalee bubbuleen jira. Yaada isiis kana jettee underline, sababni isiin ittiin deemuu dhabdeef, ittiin deemuu hin barbaanneef kana jettee wanti natti himte hin jiru jala sararteeti. Mee walumaan ilaalla, na duukaa tura. A'uuzu billahi min shayxaani rajiim. Ayyee. Naju. Najaat. Najaat. Naju. Naam. Dhageessuusi. Maal jetta? Kottu. Kottu, mee viidiyoo waraabaa jira, hojii hojjenna. Hojjetaara bara. Hojjetaara. Taa'e, maal hojjaa jirta? Akkasuma garagalteen teessuure. Viidiyoo akka maalii waraabdammoo? Viidiyoo moo waraabnu waraaba akka duraan viidiyoo maalii waraabnama? Eeshii, maal jettaa? Maal hojjechaa jirta? Kana hojjetaa jira kaamaa, waan hojjetaa jiru argine duraayyuu. Maalidha kun? Hin beekusi. Hin beeku ani. Maal na gaafattan deebite? Kun maqaan isaa maal natti mikaa? Isaan illee haa baran, yoo waan gurguramu ta'e itti gurguran dheedheeti bara. Yoo waan gurguramu wayii ta'e isaanii gurguranna jedheeti. Kun immoo hodhaa jedhama. Hodhaa jedhama, kirooshii. Hodhaa maali, kirooshiin kana na fakkaate kirooshii. Ee, maa inni kun? Kirrii. Kirriidha. Kamtu kanatu moo? Ee. Maal hojjaa jirta silaati? Maalitti hojjechaa? Kaalsii daa'imaa. Ka daa'ima kamii? Keennaa moo? Eekaa. Eekaa, huccuun bituuf naan hin jenne daa'ima tiyya. Dhugaa jedhi kan. Kaalsiin bituuf naan hin jenne. Abjuun siin jedhe akkas. As jedhani sobu. Ani sobuu. Waan akkasii sitti hin dubbanneeti. Mee waan hundaafuu hordoftoota keenyaan nagaa jedhiiti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube. Attam jirtuu, nagaa jirtuu? Isinirraa bannadha, viidiyoo waraabuu akkamitti kaate? Uzubillah sheexaan jiruun banne irraa fagaannee bar ni jaale, isaanuma yaadee, koomentii isaanii fa'a, arraba isaanii fa'a, gorsa isaanii san fa'a. Qaata si arrabsanii maal isaan yaadda? Isin akkuma sirraa dhukkee kaasaa turanitti anaallee dhukkeen irraa kaasan jedheen har'a viidiyoo waraabuutti ka'ee siin jedha. Waa siin mari'achuu barbaade. Maalinni? Maalinni? Garuu xiqqoo si tuttuqees jira, sitti meetiis jira. Amma isuma sana cimseeti kaleessa galgala sitti illee himne, normally ummaa bira bilbilee jira. Baadiyyaan deemnaa siin jedhee ture. Kanaaf isitti himee jira, qophoofnee isin eegnaa koottaadha jettee jirti. Akkam godhu? Nuyi bar sitti hime bar, kana irratti dubbannee jirra. Kana irratti dubbannee jirra bar. Maal natti himtaree, kana lafa kaayitiin itti haasee kaa? Sitti haasa'aa jira jedhi kaa. Sitti himee jira baran, hin deemu. Maaliif hin deemtu? Haa? Maaliif hin deemtu? Anoo hin deemu, gaxarii hin deemu. Sababni hoo? Haa? Sababni ati hin deemneef maali? Ani hin danda'u, bakka wanni qorra, amma yeroo inni qorraa ani hin deemu qabu. Qorra yoo ta'e immoo uffata uffattee deemta kaa, maa qullaa deemta, uffata hin qaban siin jedhanii maa warri? Yoo qabaatan an uffataa fi moo? An uffataa fi mitii bar. Hin deemu, bakka hin deemu. Kun natti himi, waan hin deemneef san natti himi. Silas Hin sitti himee deemne. miti, dheengaddallee maa kanuma na gaafataa, edallee na gaafatte, bakka si gaa hin deemu. No, seeraan natti himi kaa, lamma hin deemuu qofa otoo hin taane sababa ittiin Hin hafuu barbaadu dandeettu kan san. deemuu hin barbaadu, na dhukkubaa, na argitaa miti, an baajaajii keessa taa'ee hin danda'u, immoo karaan keessan immoo gic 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 jedha. Gicciciin maali? Hin deemu. Inni piistaadha karaan, waan tokko wanni hin qabu, bakka konkolaataatu deemaa, cheentoon immoo deemaa, hin beeku. cheentoo muuziqaa sii banee, muuziqaa duraanii hin beektanii baay'ee isaa jechuudha, bakka isatti sii banaa, otoo tokko yaadatiin mana geesse jechuudha. Baay'ee illee hin fagaatu karaan, hin beektaati iyyuu jechuudha. Karaa miilaan otoo Adaamaarraa kaanee miilaan deemu iyyuu waanuma dandeenyu kaasimaa jedheeti malee. Qallaalii fagaataa karaan. Kana lafa kaa'ee seeraan natti aseekaa, kana jidduutti dhiisiitii waan hin deemneef, sababa hin deemneef kana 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 jedhe, yoo anaas hordoftoota kiyyaa sin eeyyamsiise ta'ee. Waan haftu ta'a jechuudha. Waan haftu ta'a yoo hin danda'ame ta'e. Garuu immoo isiin waan kana hunda gootee, waan hundaa qopheessitee nu eedi, amma akka salphaatti nu eedi. Amala isiin beeyta. Ani itti himin, siin hin jenne. Ee, yaade kaa, ni yaade dhaqee. Deemi kaa, dhaqii dubbisi kaadha tan ta'e. Addaan itti haadha manaa qaba barama. Akka duraanii akkasumaan ol kaa'anii isaa akka bananii deeman, waan barbaachisu godhanii deemanii dhaqanii gaafatan malee adduma Ati dhaqii deeman. gaafadhu, an dadhabbii akka qabuun beekanii miti isaan illee. Rakkoon qabu, hin deemna, deemuun dirqama. Ani hin deemu kaa, ishee deemuu barbaaddeeti. Haala akkasii miti kaa. Ati waan akkanaa nu sun jetteetu immoo ni jettu. Wabii. Mataa na dhukkubsina naa boo, bakka hin beektaa waan jiru maal. Lakki, hooma xiqqoo gaafa siin mari'atan si akkamii mataa si Homa dhukkuba? xiqqoo maal jettaati? Indee akkana dhukkubuun beektaa, halkan rafee hin buluun argitaa miti, maa akkana godhattaati? Kuni bar waan rakkoo miti, waan miidhaan. Waa siin jedhe deebuu hin danda'u siin jedhe, kana keessa ammoo ati sanuu immoo farda yaabbanna jetta. Fardi ka maalii kaati na yaabbisuu yaaddu? Koo fardaan deemama marra koo abaree achirraa buunee bar konkolaataa irraa buunee fardaan wanti si dhiyeessaa jira, baran filannoo si dhiyeessaa jira. Ilaa yoo Farda odda yoomii dubartiin ulfaa yaabbattee deemti? Maaluma rakkoo qaba yoo dubartiin ulfaa yaabbatte? Maa yaabbatanii deemanii duraan? Akkamitti yaabbatanii? Hin yaabbattuu dubartiin ulfaa? Kabajamtoota hordoftoota keenya. Mee baay'een keessan ijoollee baadiyyaati jedhee yaada, min ችግር አለው ምን Kan ጋር kee ነው ችግር? adda? Maal rakkoo qaba maa? Aboo mubaan arsina dantaa keete bona irra callisaan hin deemu. Aaruu faaruu dhabuumti yoo amma kan lafa kaa'e kaachee. Ani deemu gattaan irraa na ee aboo, of kabajati ishee of kabaji narra taa'e. Illoliin kaadhee kamiin? Narra gattaa bakka nan tuqinaan hin deemu illee hin deemu jedhee miti, hin deemu. An tokkoffaa nan na dhage na dhukkuba. Akka an taa'uyyuu hin danda'u, mukaan ka biraa dhiistiniin jechuu hin deemu. Ciifnee hojjennuu viidiyoo. Qoosaa jirtaa aduu. Dhugaa rabbi qoosaan jiru. Dhiisi kaa, kana lafa kaa'e. Deebitee hojjettaa kana. Ani naaf hojiidha kunillee jedhi ka kana lafan kaa'u. Hin deemu jedhee, an nan waqqasiin nan caqacaqin, ani warri illee na jibbisiisaa. Bakka narraa cal'isi. Hin deemu, na dhukkuba, duudillee na dhukkuba, hin beekta, halkan rafee hin bulu. Maal kanuma wanni ma jaalattaatummaan? Ay, waan nan qubsinii fi sababa baati dhiyeessu tokkotu ani achi gannaa lixuu dide, ani gaduma laalqinfamuu dide, kanaaf malee koo waan biraatiif miti bara. Baga siin liqinfame. Achi narraa qabii, bakka hin deemu jedhee miti. Maa ofiin bultaati? Lafa kaa'i kaa, gadi lafa kaa'i, mee dhiisi kana, achi dhiisi, natti taasise seeraan. Ofiin bultaati, ofiin jiraattaa? Eshi. Yoo waa hin barbaanne na dirqamsiistaa ree? Maaliif sin dirqamsiisne maa? Akkamii sin dirqamsiisne? Maaliif sin dirqamsiifne? Na dhukkuba siin jedhee bara ana barsiituu waastinaa fudhataa boo. Bakka anatu si yaala yoo si dhukkubsiise. Maaliif maa wanni dhibamee yaalamuuf haga dhibamoonni eegumaa inni deemuu jedhe, waame haa dhufani, as natti haa dhufan natti. Ahaa, ummaatu achi ka'ee dhufe jechuudha. Manti tuffii akkamiiti kuni? Isiitu achi ka'ee dhufaati. Ati Yoo dhufte maal rakkoo qaba? Nutu ijoolleedha bar. Maal inni isin gaafanne nuti? Dhahidhee bar, gaafa durallee dhahidhee miti. Garuu dhageessee seeraan waan haasaa jiru, waan jette kan isin dhageessee jirta. Nuti isiin achii kaatee haa dhuftudha. Haa dhuftu marree, ana biraayyuu haa dhuftu. Anuu dadhabbii qaba, anaan allaalle dhufteetiin hin deemu iyyuu, ani hundoomoo barbaaddeeyyu. Hin deemtu? Ee, hin deemu. Hin qoostaa bar, baay'ee ma qoostaa. Aniin baajaaji keessa taa'uu hin dandeenye, bakiina karaa hagas dheeratu yaabbadhee deema. Hayi, harmeen achii kaatee nu bira dhuftee nu haa ilaaltu jette bara. Maal rakkoo qaba ree? Maal rakkoo qaba? Rakkoo qaba. Haati ilmoo ofii malaalti dhufteetiin. Haadha bar, haadha fachummii ani itti akkam akkamii yaaddaati. Akkam yaada? Ilmatu haadha. Haadha xiyyaaf goottu na laala yoo jedheen hin danda'u. Lakki, ilmatu haadha dhaqa moo haadhatu ilmatti dhufa? Hin dhayixi haati Silaa illee. akka sirnaatti. Hin dhayixi kaa. Kamii irra salphata? Kamii isiin afachuu, ati konkolaataa karaa kana guutuutti hin deemtu, kan karaan kun si ulfaatee, duudi si dhukkubee, akkasii ta'ee isiinoo ka umrii kanarra jirtu. Umrii kanarra Achi kaatee haa dhuftu adda. Ani nafsee lama bar. Ani nafsee lama. Isiin meeqaa hoo? Isii bar kana booda deebisuu hin dandeenyu bar. Maal jechuu barbaadeeti? Maal, namni karaa deemin du'a? Aratti yaadi, sa'aatii fi kennaati itti yaadi. Ani hin Itti yaadi waan kana. Ayyee, maraafuu hin deemu ani. Hin deemu. Hin deemu jettee bar. በጣም qoostaa baratiyyuu. Indooma barbaadde jechuu hin deemu, jala sararri sitti maani. Achi deemeetini hin beektaa miti, akka hin dubbadhan amma ammallee taanaan jechuudha. Hagam akka wanni marti natti tolu didee na dhukkubaa ture jechuudha. Achi as deebi'ee dammoo akka hagam akka dhibame hin beekta. Wanni marti natti hin tolu, bakka hin deemu ani. Akka qilleensi naan mijatu, kanaafuu hin deemu. Na dhukkubaa, nyaanni immoo natti hin tolu. Kanaafuu ani amma afaan baasee haasa'uu hin barbaadu. Waan hin taane immoo nan haasofsiisin. Bakka. Kanaafuu adda kiyyaa deemure. Deeme eekaa hin yaadde miti, deema haadha tan ta'e yaadde. Anuu yoo yaade kunoo fiigeetuma bira dhaqaa miti maa. Ay, dhiyeenya waan jirtuuf dhaqaa adda natti fakkaate malee. Dhiyeenna fi miti malee, maa haadha ofii yoo yaadan bar ittuma dhaqanii akka tuubaantu yaa eega dirqama taate immoo dhaqi atimmaan. Ani immoo hin danda'u, gaafa da'ee ka'ee jedheen dhaqa itti. Ati tokkoffaa jechuudha. Amma yeroo midhaan ka haamanii naf fakkaate. Midhaan ka guuranii naf fakkaate. Wanni ati hin deemna jettuuf immoo midhaan na haamsisuuf, lafa na kotokkotchiisuuf. Miti? Miti? Zaan boqqolloo na nyaachisuuf. Isii ilaallaa jedhe baran, isii ilaallaa sun immoo darbee yeroo sanitti waan hojjechuu qabnuuf hojjenne bakka. Baga ta'e. Wattaatinan ijoolleedha. Odoo ahaa itti cicciifnee isaan nu nyaachisuu qabanii, isaan qofforuu qaban turere. Maaliif na nyaachisan maa isaan qofti? Maarree. Kan amma maraafuu jechuu hin deemu ani wabii. Waan ati yeroo sana goote hin dagadhu oomillee ani. Lafa na qochisiisteetini, waan hin beekne na goosisteetini. Amma hin dubbadhu, dhiise nama wabii. Rabbumatti si dhiifadhee waan hundaa. Beeki kana. Kanaafuu hin deemu jechaa jirtaare? Ani hin deemu, lakkee abbaa kiyya. Waan yoo sana goote hin dagadhu ani. Boqqolloo na nyaachiftee. Hin dagadhu. Boqqolloo midhaanii miti himaa? Dhiisi. Maaltu boqqolloo midhaan godhe? Maalire? Boqqolloo iddoo biratti midhaanii miti bara. Faaya amma deemuma dhabuuf waan hin taane haasoftaami. Amma inni na haasofsiisin, akkuma haasa'u hin jiru jijjammar. Na dhukkubaa jira, amma narraa jal'isate. Narraa jal'isime. Wabii. Waan ati yeroo sana goote yoomillee hin dagadhu. Qorra keessa, rooba keessa na ooftee, fichaa haarii naan jettanii, fichaa na harsiiftanii, wanni isin nan goossin hin jira, hin jiru. Kanaafuu hin deemu. Beeki kana. Fichaa bichaa dhamaa waan meeqa na goosifte ati. Cubbuu ta'e immoo rabbi isin dhiisu. Ani rabbuma sodaa sii cal'ise ishee. Kanaafuu maal haa ta'u ree? Maal haa ta'u ree, amma hin deemu. Waan biraa maal jedhama? Ati immoo mee moonnummaa hin deemne ittuu maa'in. Isii ilaallaa siin jedha bar. Harmee yaadee siin jedha. Isiinis koottaa itti yeroo hunda jechuu, yeroo hunda irra deddeebiidhaan naa bilbiltee koottaa mana koottaa ittiin na waamaa turte. Nan dhufti. Dhufaa turtees kana duraas jechuu. Eessa? Dirqama waraabnee gadhiisuu hin qabnu natti fakkaata. Eessa dhufan? Amma nuti haadha hin dhuu siin jedhama. Bakka nuti isii bira haadha hin dhuu. Isii haa ilaallu nuti. Haa ziyaarru. Nu haa Ani eebbisanii. hin ziyaarru hin jenne bar. Hin ziyaarru hin jenne wabii. Koo eebbaadhaa bogaalee akkamii akka qabduun beektaami? Sadarkaa akkamii akka qabduun beektaami? Ani hin danda'u wabii, kalee na dhukkuba, hin barbaadu, bakki ciisan namatti hin tolu, wanni nama afan hin barbaadu, tayfiin nama nyaatti. Bakka hin deemu. Maatii kiyya tuffattaa jechuudha. Tuffii hin qabu, kun waan beekame. Waan takka tuffii hin qabu. Hima beektaatillee. Tuffii fi midhaan akka nama takkaan tuffanne hin beekta. Kanaafuu hin deemu ani. Ayyee. Haa dhufanii jedhaa baran, haa dhufanii, isaan dhufaniitu ana bira taa'anii hin beekan. Ati hin deemnaa malee isaan asitti waamnan hin jiru. Isaan haa dhufaniitiniin isaan na bira. Isaan dhufuu hin danda'an. Nutu deema malee, nutu dhaqa malee. Kalaas, kanaafuu deemi. Waa si dhorgan, deemi. Adda taa'uu taatu ka baradhee, deemi, hin deema, hin taa'an adda tiyya. Natti hin tolu ani kaleen na dhukkubaa, wanni nyaadhu natti hin tolu, amma sanuu immoo sanii san daran iyyuu amrii itti godhuun barbaadu ani. Dhageette? Waan jedhu hin dhagahamu mana kana keessatti, bakka homaatii jettutu ta'a mire. Ani immoo Waan gaarii qofa fuutee gadhiista, waan badaa qofa fuutee gadhiistaa jette. Kun akka kanaattis gaafa yaamee si mariisisu fudhatama hin qabu Marii wanni an miti jedhu bar miti. Kanallee taanaan bar duuban mari'annee jirra bar, wanni ati fuuteetiin amma as biratti nama mari'achiiftuuf hin jiru bar. Sii galee? Amma maalidhaa siin jedha bar, murteen kan kee maal murteessite? Dhageetta? Ani waan gara baadiyyaa jedhamu achuma garagaleen fincaa'u. Gara sumaa garagalee na dhageetta miti? Baadiyyaan deemtu? Hin deemu. Deemuun barbaaddu? Baadiyyaa maa waan jedhamte maqamesii duratti hin dhahin, hin deemu ani. Waan baadiyyaa jedhamte hin deemu. Natti naasa'iin kanarra. Baadiyyaan deemtu jedhama. Baay'ee. Kabajamtoota hordoftoota keenya, waan jiru isin biraan geenya, hin deemnaaf hin deemnuu keenya kaameramaan cut gochuu dandeessa.